Assalaamu Aleeykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Yoo namni Muslima hin ta'in tokko sihii Muslimaatiin Assalaamu Aleeykum siin je'e akkam jettee itti deebifte? Yoo ka beettu tahe dabarsi nama hin beenne beeksisi juu barbaada. Anas akkana je'a Rabbi isarraa haa jaalatu Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam je'eya yeroo isin irratti assalaammate Yahuuda fi Nasaaraan Isinilleen akkana jechuudhaan deebisaafi. Assalaamu aleykum yoo inni isiniin jedhe wa aleykum jechuudhaan deebisaafi. Yahuudonni yeroo assalaammatan namarratti assaamu aleykum jedhan nama muslimaatiin. Assaamu aleykum jechuun duuti isin irratti haa jiraatu jechuudha. Yeroo kanatti isaan waan kaafira tahaniif wa aleykum salaam jechuunis hin ayyamamu. Wa aleykum jettanii deebisuufii qofa jechuudha. Wa aleykum salaam jedhanii itti deebisuun hin hayyamamu jechuudha. Salaamtan nageenyi isaaniif hin kadhatamu. Kan isaaniif jiru wa aleykum jechuu qofa. Wa aleykum jechuun wa aleykum maa tastahiquuna min al-azaabi takkaanuu wanni isin laallatu isin irratti haa jiraatu jechuudha.